Faayoon ammoo rakkoon qabu, dachiin naa bal'ataa, isaan duruma fedhan haa deemanii jettee wal tolchitanii sila faayoo mana tokkotti isin dhiisan. Laa. Feetumi. Faayoon nan sodaadha. Dhugumatu jira. Haa qofa jirtu. Maaliif sodaatte yoo? Maal faa si godhaa turte isiin mana keessatti? Sirraa dhorkina. Homaa nan goone, garuu bas yeroo aartu tokko tokko ni iyyiti malee, garuu miskiina. Ablee faa fudhattee si deemuu faa jirti mana keessatti? Yoo aarte kaa namni aaree lolu. Nam waanuma arge fudhata. Moo ibsaa dhaamsitee dukkana keessa lolti? Ibsaalee dhaamsitee loltu, garuu ifumaan lolti. Garuu la faayoo faana hin taa'u. Faayoo faana hin teessu. Kanaafuu kalaas inni faayoo fudhatee ati si dhiisee adeemu. La, anumaaf ilmoo isaa fudhatee adeemu. Laa, nuti si bira jirra mara koo. La, hin fedhu. Nun feetu? Hajjii malee hin feetu. Maashaallah. Akkasi namoonni hedduun kana laaltaniitti hajjimmaan kun maal qabamee takkaa itti heerumnee torbaanuuf takkaaf illee taatu. Waan dubartiin akkana hajjii jaalalluuf laallaa jettanii. Agartee, jaartiin dura akkana raamata qabdi, yoo du'ellee jalaanaafuu jechuu jirti. Ta booda dhufte immoo haa deemu, dachiin naa bal'ate jechuu jirti. Akkasi jaartuma duraa jabeeffadhaa jedhan tana keessa. Jaartiin hangafaatti fi ta booda. Hajjii fi daamu jiran. Booda dubbii biraa miti hin. Yaani garuu akka yaada mataa nama dhuunfaa tokkootti jaartii tokkoffaa dhiisanii ta lammaffaa jaartii irratti fuudhu jechuun musiibaa guddaa ofitti fuudhu jechuudha. Naannoo maaliif eeka? Haa, dhiifama, as jirta. Musiibaa miti. Musiibaa miti. Haa fuudhan, aham ishii koo isaan hundaafuu afur yoo fuudhan dhiirri rakkoo hin qabu. Garuu haqa isaanii guddatu, kanaafis mana bitee, kanaafis mana bitee, tanaaf makiinaa bites, tanaafis makiinaa bitee. Si dura dhuftetu waa dalagattee, si dura qabattee yookaan godhan. Lees dalagattee qabattu kull godhuu qaba gaa. Tapha isii sanatti qotamtan. Akkana si godha. Jaartii duraati irraa qabee jadda facaasu malee. Fatii, ani deeggartaati jaartii matama duraa jaa. Hin dhageenyaan tana. Hin deeggartu. Hin deeggaru tana, numa hin deeggaru. Masaanuu numa jetti ugaa, agartee, akkuma faayoodha. Qabeenya duraanis addaan nu qoodu numa jetti. Kinoo akkuma faayooti, xiqqoollee wanti hin jettu. Hin qaanfattu mama namaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Ammas viidiyoo biraatiin walitti deebinee dhufne jirra. Egaa amma ammootuyyuu wanni isiniif qabannee dhiyaanne, haflaan kun maaliif godhame? Surpriseiin godhame kun hoo eenyu fi wanni asitti argamtaniif hoo maaliif? Keessummoonni keenya maaliif asitti argamanii? Isaan hoo ni beekanii? Isaanis akkuma daawwattoonni keenya hin beekne, keessummoonni keenya warri asitti argamus waan sagantaan tun har'a qophoofteef hin beekanii. Saniif ammoo wanni isinitti himuuf deemnu isin gammachiisus isin gaddisiisus dandeechii, dhiifama guddaa nurraa ta'a jecha. Egaa keessummoota keenya qaqqaalii, wanni asitti guyyaa har'aan tana argamnee fi hajjiin biyyarraa bilbilanii warri isaanii dhimma hatattamaa. Salaamtaa ni jettanii sila. Yoo dadhabuu baatan jettee irra qaqabbarooytanii. Egaa hordoftoota keenyaan assalaamu alaikum jaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasii dhaga'uu jirtanii, caaltuu fi faayoon. Dhaamsa guddaa tokko hajjiin isiniif qaba. Warri jaarsolee hajjii taatan jechuudha. Ka yaada qabdanii yoo jiraatte walumaa galatti. Ka kanaa ta'uuf yaada qaban. Ka kanaa. Ee, ka bar nama yaada qabu lakka biraa jira beeyte. Jaartolee masaanu dawaa rabbi waliin isin haa godhu, dhukkuu walitti isin hin godhin, wal bira taa'ame. Daawwattoota hordoftoota keenyaa, hanqamman tana waan asitti walitti qabamneef namni beeku waan jiru natti hin fakkaatu. Garuu ammoo sagantaa dhugatti ceenee jirra. Kanaafuu faayoo as kottu. Kottos. Kottu kaa, maatii jaalalaa ta'a, kottu. Duraan hin barree, dhiisi kalas. Tole egaa, daawwattoota hordoftoota keenyaa, wanni haflaan kun qophaa'eef hajjiin gara biyyaa nagaggeessaa jeetti haflaa kana nuuf qopheesse. Kanaafuu Yaasin, hajjiin gara biyyaa deemuudhaaf haflaa kana nuuf qopheesse. Maal jettati? Karaa caggi rabbi isaa godhuun jaan. Haadha maatiitis haadha mucattiitis dhiisee, faayos dhiisee biraa deemu deema. Maaliif dhiisa gaa? Sababaan? Sababaan inni dhiisu immoo bas gara biyyaa galuu barbaadeeti. Maatii dhiisanii inuman galan ka. Maali, inni tabiraachi qaadhimee jira moo maali inni? Tokko ta'ee dhufee tokkottuma isaa ta'ee galuu barbaaden. Kana no, ani sirraan qeebalu, akka kiyyaatti hin qeebalu. Hin fudhattu? Tole egaa, daawwattoota hordoftoota keenyaa, daawwattoonni bas akka waliigalatti nuuf dubbatee jira. Hin fudhadhu hajjiin jaartolee isaa bira haa taa'u jee jira. Kanaafuu anillee hin deemu jechuun hin barbaadu. Deemu jechuun hin barbaanne garuu ammoo hajjiin asirratti haajaa fardiitu natti dhufee dhimma hatattamaatii fi eega biyya tana dhufee waggaa dheeraa ture jira maatii isaatiin waliin agarre. Amma ammoo dhimma du'aa fi jiruutii dafii amman tanatti janiitii dafeetumaan ol ka'ee hajji faayottis hin himne jedhee caaltuttis hin himne jedhee surprise isaaniif godhee narraan gaddinaa akka obboleeyyanitti wal jabeeffadhaa. Wal biratti isin dhiisee akka masaanutti osoo hin taane akka obboleeyyanitti isin biraa waan deemuuf keessummoota illee yaamee isinillee akka obboleeyyan taatanii cinaanaa dhaabbattan hanqaa gaafa galee deebi'utti jedhee bifa kanaan akka isaan illee itti aaranii wanni biraa hin banneef akka walitti wacaniitti waan biraa keessa hin gallee fi wanni inni fuula keenya duratti dhimma kana isaaniif ifa godhuu barbaadee fi faayoo fi caaltuun illee egaa akkuma hajjiin durumatti dhiifama guddaa narraa ta'a isiniin jedhe keessummoota keenya warra isiniif jecha asitti argamillee kabajanii hajji illee ka yeroo dheertuuf waliin jiraachaa turtan nyaataa dhugii waliin qabdan sun walitti isin dhiisee amaanaa isin lamaan waliin isin godhee isin lamaan ammootuyyuu amaanaa isin lamaan qofa walitti godhee osoo hin taane nuttis amaanaa isin kenne kanaaf hajjiif illee dhiifama godhaa fi garaa qulqulluun biyya waan deemuuf akka geggeessitanii isiniin jedha yaada isaanirraa fuutee ammootuyyuu sanirratti immoo yaada dabalata akkamitti akka isaan amansiisnuuf yookaan ammootuyyuu gaddii addaa akka itti argamu itti dhagahamu taate hundi keenyaas isin cinaa jirra jechuu isaan lamaaniinuu jechuudha. Asitti argamne saniifu caalturraa hangafarraa dura yaada fudhanne yaada isiitiin booda ammootuyyuu maal akka jettu kan walitti deemnu ta'a. Maashaallah jiraadhu siin jenna. Mee kaamilaadhaaf yeroo tokko harka. Maaliif garuu? Waan baay'ee haasawite waan bareedaa haasawite caaltu dhiifama nu godhe hajjiin sila mana sitti himuu qaba. Nama hedduu kan duratti sitti himuu qabu. Kanaafuu meetis waan sitti dhagamu deemuuf deema haajaa dirqamaatiif dirqama biyyarraa isa barbaadan. Yoo inni gara biyyaa hin deebine wanni sun jalaa baduu danda'a. Dirqama yoo biyyarraa isa barbaadan nu fudhatee deemuu qaba malee nu dhiisee deemuu hin qabu. Isin fudhatee deemuu hin danda'u ree. Isin lamaan gurguddaa kanaa miti mucattii xiqqoo tanaa fudhatee deemuu hin danda'u. Illaa dirqama nu fudhatee deemuu qaba. Walitti isin dhiise. Guyyaa lama keessatti bakka sanii argamuu qaba inni. Walitti yoo nu dhiise faayoon ani hin beeku nan soda. Hin sodaatte. Daawwattoota hordoftoota keenyaa akka jette faayoon dubbii qabdii lola kana baay'eetti kanaafuu walitti nu dhiisee hin deemini faayoo fudhatee adeemutti. Laa faayoo fudhatee hin deemini anuma mucaasaa fudhatee adeemu. Harka. Aywa daawwattoota hordoftoota keenyaa caaltuunis akki jettee kunoo anaa fi mucattii fudhatee haa gara biyyaa deemu malee faayoo asumatti haa dhiisu jette. Waa bareedaadha. Hangama kayyaaninaaf faattiin qabu fudhatee osoo deemaniin illee. Akkam? Jaarsa keetiin? Jechuun fudhatee yoo deemeen maafi mushkila. Rakkoon qabu. Ilmoo isaatiif jaarti isaa fudhatee gallaan rakkoon qabu gama kayyaan. Yeroo san maaltu si hafee asitti? Maaltu si hafa? Jechuun na bal'ita alhamdulillah. Fakkeenyaaf hajjiin niitii isaa ta duraa fudhateeti. Gala. Mucattii isaas fudhatee gala. Ati maaltu si hafa? Jechuun laazima waan hafu qaba. Rakkattu? Maaltu na rakkisa alhamdulillah fayyaa gootuun qaba dalagadhee jiraadha. Gammaddee ammati? Ani akka na dhiisee deemu barbaadu. Kalaas niitii isaa fudhatee mucattii isaa xiqqoo fudhatee. Faayoo rakkoon qabdu dalagattee jiraachuu dandeessan garuu daa'ima faana dalaguus illee hin danda'u kanaafuu biyya galuu qabani. Isuma faana. Bareedaadha garuu maal arrabsitaa anis abbaa manaatti qaba. Laa abbaa manaa hin dhabdeen jenneen garuu daa'ima farkaan qabdu jechuu kooti. Daawwattoota hordoftoota keenyaa akkuma dhagaa jirtan argaa jirtan dhugaan jirtus kanuma. Egaa akkuma argaa jirtan haajaa fardiif maatiin isaa biyyarraa itti dawwalalii kootu jedhaniini dubartiin waan feetallee yoo taate xiqqaatullee gingilcha baatu maalii gubbaa oola jedhani saniif waan abbaan manaa keessan isiniin jedhe akkuma dura inni karoora isaas irra jiraachuu turtan dirqama waan inni isiniin jedhe fudhattanii yoo inni gala jedhes galee haadhaaf abbaa isaa dhabni tokko tokko maatiin yoo dhukkubsatte ijaatti si argee yoo du'ellee du'aa yoo jiraadhillee jiraadhaa ilma kiyya kottuu faallee ni jirti. Saniif abbaa fi ilma adda dhoggurii hedduu fudhatamaa miti jechuudha. Saniif yoonii fi wal arguu fedhanii isaan walitti dhufuudhaaf yookaan ammoo sirriitti yaadanii jiraatan yaada isaanii akka wal bayanii garuu ammoo caaltuun duraan waa hunda ni ayyamti. Har'a maali? Galee fuudha itti shakkite moo? Fakkeenyaaf dhimma fardii maatii isaati. Hajjiin si dura maatii isaa beeka. Isaantu sii fidee jechuudha. Isa kanaafuu isaantu akka addunyaa kanarra dhufee siifin walitti dabalamtaniif sababa namni ta'e isaanii maaliif diddaati waayyaa hajjiin siin jedhe fudhachuu. Fardii yoo ta'anii fi hajjiin tokko waan taaneef kanaafuu anaaf daadhimma isaa fuudhee Walumaan deemnee ilaaluu qabna. Hajjiin amma dhimma isaa guutummaa fixatee jira. Tikeettas muratee jira jechuudha deemuuf. Tikeenni keessan hin muramne ganaadha wanni gara barsiisuu waa meeqatu isin eeggata qophaa'uu si barbaachisaa ilmuu qabdaa huccuu daa'imaa fudhattaa waa meeqa fudhattaa amma inni oluma ka'ee deema hattaa huccuullee fudhachuuf hin rakkatu jechuudha bakka ga'etti kofoo takkaa fi shamisi tokko yoo bitates gahaadha. Dubartiin immoo waa hedduu si barbaachisa akkanatti immoo warra keetis hin dhayitu warra isaas akkanatti hin dhayitu waa hedduu si barbaachisa ati leexaa biyya sana dhuftee deebitee immoo ilmoo qabattee galuu jirta. Saniif namni hedduu harka si eeggata fa'a akka dhiiraatii miti. Ol kaatee deemuudhaaf waan hin mijanneef hajjiin amma waan kana hundaa murteessee jira guutumaan guututti. Ati yoo obsitee baatii 3 eeggatte maaltu bade? Hajji yookiin achitti deemee fuudhuuf malee warra yaadeellee miti. Garuu nu fuudhatee maa deemuun jedhe. Warra nama yaadu. Jaartuma yaada malee nama yaadu jedhanii hajjiini. Jaartuma dabalachuu yaada. Gaafa duraa kaasii geggeessee akkasitti fuudhee si eege amma galeeti fuudhee ta biraa naa fidattee shakkii qabda. Faayoon ammoo rakkoon qabu dachiin naa bal'ataa isaan duruu fedhan haa deemanii jettee wal tolchitanii sila faayoo mana tokkotti isin dhiisan. Laa. Feetumi. Faayoon nan sodaadha. Haa qofa jirtu. Maaliif sodaatte yoo? Maal fa'aa si godhaa turte mana keessatti? Sirraa dhorkina. Omaan hin goone garuu bas yeroo aartu tokko tokko ni iyyiti malee garuu miskiina. Ablee fa'aa fudhattee si deemuu fa'aa jirti mana keessatti? Yoo aarte kaa namni aaree lolu. Waanuma arge fudhata. Moo ibsaa dhaamsitee dukkana keessa lolti? Ibsaalee dhaamsitee loltu garuu ifumaan lolti. Garuu faayoo faana hin taa'u. Faayoo faana hin teessu. Kanaafuu kalaas inni faayoo fudhatee ati asii si dhiisee adeemu. La anumaaf ilmoo isaa fudhatee adeemu. La nuti si bira jirra mara koo. La hin fedhu. Nu feetu? Hajjii malee hin feetu. Maashaallah. Akkasi namoonni hedduun kara kana laaltaniitti hajjimmaan kun maal qabamee takkaa itti heerumnee torbanuuf takkaaf illee taatu. Waan dubartiin akkana hajjii jaalalluuf laallaa jettanii faayoo laalte isin isinitti himtu gaa. Wanni namni akkanatti hajjii caaltu. Kee kan murtee hajjii ni geggeessine akka marattu barbaadu si fudhatee deemuun dhimma isaa. Sidhiisee deemuun wanni nu galchan jiru nuti wanni asitti argamnee sappiraa isinaaf godhaadha. Naa godhaatii itti naa himaadha haadha manaa kiyya lamaa jechuudha. Saniif kaatee dhiifama guddaa wajjin daa'ima keetillee nama kennattee kee kan murtee nagaatti hajjiidhaan jenna. Ani isa biraan hafu. Isa biraan hafu maal duraa wajjin dhufte? Wajjin dhufuu baadhillee kalaas biraan hafamma. Haay akka bisa sila dubartiin gisee fa'aa hajjii bira gatte maxxanee taatee taftee akkas ta'uu deemta. Maxxannee immoo wanni taate beektaa? Mucattiin eegala argamte isiin maxxannee ta'e. Mijiyoota laatu isaa lama walitti hidhachuu. Waliin maxxanse. Akkasuma ta'in ammas gaafa dura hajjiin isii kophaa harkate amma intala nama akkana godhee ilmoo harka kaa'ee dhiisee deemuun hin jirtu ture. Ilmoo harka kaa'ee. Laa jechuun duraan. Ilmoo harka kaa'ee. Ilmoo dhaltee mi amma takka kophaa miti nama lama jechuu kiyya intala nama akkana godhanii biraa deemuun duma akka mire. Laa jecha kophaa bara. Ni deebi'a. Garuu dhimmi jiruu fi maal jettee dhimma fardii fardii taanaan jaartii isaa wajjin beera isaa wajjin beera amma beera isaa wajjin wal mari'atee yoo gaggeessan isaanii beekaa murtee isaanii qaba nuti immoo akkanatti yoo moote osoo nimiin deemuun hin jirtu. Inni beera dadhabeetti bargaree kan jedhu danda'e. Beera dadhabee yoo mari'ate. Yoo kophatti itti minan dhiisanii jeeti. Nama yoo namuma kana kabajanii na dhiisan jeeti. Wal marii isaan jidduu jirti. Yoo isaan ayyaman ni gaggeessan jaarsa isaaniiti. Isiif faayoonis baatii 3 jechuun guyyaa 3 ammaan tana baatiin ni ceeti. Isiif faayoon nagayaan akka masaanota hin taane akka obboleeyyanitti mana tokko jiraachuu jiran ammaa nagayaan jiraatanii jaarsa isaanii eeguun dirqama isaanii irrattis. Kalaasatti faayoo si bira keenya amma Fatiyaa. Amma dubbii gabaabduu waan isinii himuun sagantaan teenya rarraata qilleensa irra jirti. Namni kun hundi hojii dhabeetti miti bakka tana tattaa'u jiru. Hedduu takka jarjaru jirra. Hajji gaggeessuu fi ol kaatanii kee kan nu murtan immoo si dhiifnee waan kana hunda deemna. Amma dubbii gabaabduu caaltu amma dubbii si bara amma kan nu qabee nu taa'u jiru. Hajji wanti gaggeessitan hin jiru anaaf hajji yoo wajjin gaggeessitan malee. Hajji sagantaa siif hin qopheeffinne ufiif naa qopheessaa na gaggeessaa jedhee bara. Si keessi itti lakkoofne. Biraan hafu gaa. Nafu biraan. Hai biraan hafu akkuma jala fiidaa miila jala deemta xayyaarri keessa birra barara. Caaltuun ajaa'ibsiifte. Akka tasaa fakkeenyaaf namni du'aa hin oolu. Hajji yoo deemu walumaan duutaati. Rakkoon qabu yoo waliin du'e. Walumaan duutaati. Walumaan deemtaati. Qabriilee jala laftu. Maashaallah takkana rabbi isin haa kan. Amiin. Amiin jaa kabaal jabaa. Ambar takkanaatiin jamalee akkanaan jenne kanaaf maaliif harka dhawan? Agartee jaartiin dura akkana raamata qabdi yoo du'ellee jalaanaafuu jechuu jirti. Ta booda dhufte immoo haa deemu dachiin naa bal'ate jechuu jirti. Akkasi jaartuma duraa jabeeffadhaa jedhan tana keessa. Jaartiin hangafaatti fi ta booda. Hajii fi daamu jiran. Booda dubbii biraa miti gaase. Faayoon ammootu nama lammaffaa namarratti heerume hundarraa bakka buute dubbachuu dandeessi lafa fakkaata isaa walalaa. Maaliif isitu beekaa jechuudha maaltu akka namatti dhagahamu namni jaarsa namaa heerume akkamitti akka jiraatu waan beektu jecha jaarsa namaatti yeroo heeruman kana jaarsi sun deemullee sin mararuu na fakkaatti. Isaa? Taasaati adeemu dachiin naa bal'atte jette. Warri lammaffaa fuutan taboodaa dantaa teessanii isiniin jetti feetan duutanii jiraattanii rakkoon hin jirtu. Saniif yoo dandeessan jaartii mateessan duraa jabeeffadhaa jechuu barbaadeti. Yoo dandeessan afur godhadhaadha. Afur godhadhaa? Yoo afur godhatte lamas gar tokko lolti lamallee gar tokko lolti. Lama lama ta'anii akkasiin lolan feete jechuudha. Lama siif lolti lama waliin wal lolti. San dhimma Lama siif lolti lama wal lolti. Lama wal lolti. Akkasii ani garuu akka yaada mataa nama dhuunfaa tokkootti jaartii tokkoffaa dhiisanii ta lammaffaa jaartii irratti fuudhu jechuun musiibaa guddaa ofitti fuudhu jechuudha. Laannoo maaliif eeka haa dhiifama as jirta. Musiibaa miti. Musiibaa miti. Fuudhan aham ishii koo isaan hundaafuu afur yoo fuudhan dhiirri rakkoo hin qabu. Garuu haqa isaanii guddatuun kanaafis mana bitee kanaafis mana bitee tanaaf makiinaa bites tanaafis makiinaa bitee. Si dura dhuftetu waa dalagattee si dura qabattee yookaan godhan. Lees dalagattee qabattu kull godhuu qaba. Sama isii sanatti qotamtan. Akkana si godha. Jaartii duraati irraa qabeenya dadda facaasu malee. Fatee ani deeggartaati jaartii matama duraa jaa. Hin dhageenyaan tana. Hin deeggartu. Hin deeggaru tana numa hin deeggaru. Masaanuun numa jetti ugaa agartee akkuma faayoodha. Qabeenya duraanis addaan nu qoodu numa jetti. Kinoo akkuma faayooti xiqqoollee wanti hin jettu. Hin qaanfattu mana namaa. Akkanuma. Shamarreen takka yoo haatee heerumte jaarsa qabeenya qabutti illee heerumte qabeenya san keenya jaam amma wata kanuma isii daama jechuudha. Jedhama. La kanuma isii daama yoo hojjete. Ati waan maarii qofa qabda. Qabeenyi ka haadha jaartii guddooti waan maarii kee malee waan biraa falmuu hin dandeessu. Saa walalaa. Wali qabama. Hai ati amma qabeenyi nama tokko tokko qoodda jechuuf fakkeenyaaf qabeenya fatee yoo ani irraa dhufe naaf qoodda. Dhalaan qabeenya hin qabdu maal ta'a? Isaaf fidee qabeenya sana. La dhalaan si waan si dhalaan jaartiin dura laffaatee jaarsa wajjin waan itti laffaate san taboodaa dhufte itti seenuu hin dandeessu. Isinis isa wajjin laffaatee baasa qabdi. Hin jirtu. Kanaan deemaa dhiiraa hidha guuraa gaas ta'a. Hidhamaa gurra seeraan akkasii godhu jira gadiirti. Ati amma dhuftee kan isaa fudhachuu hin dandeessu ree kan isii. Anni fudhadhaa hin dandeenye bara wal isiitu musiibanaan jee malee. Siini jennee bara musiibaa nama jaarsa namaatti heeru hundi musiibaa ta'e dhufa jee inni mataan isaa musiibaadha jee mush ilma namaa. Ati amina laali. Si miti kala hati keessa hin jirtu si malee jechuudha. Kala si malee ka biraa hundi kameeraa laalta. Akkasi faayoon akkuma dur isiniin jedhe warra jaarsa namaatti heerumu hundarraa bakka buutee dubbachuu dandeessi waan isiniin jedheef akka isiin nama hundarraa bakka buutee dubbattetti jaartiin duraa qabeenya hin qabdu ka jaarsatii waa hunda wal qixatta adda qoodaa feetee ilma saddeet qabaatti feetee lama qabaatti feetee takka qabaatti feetee sadi qabaatti waliin adda kaluun jiru qabeenyi haadha saniitii fi kiyyallee wal qixannu qoodamuu qaba jette. Kana fakkaata yaadni isaanii hajji geggeessuu osoo hin taane dhimma biraatitti as deebina jirraa jechuudha dubbiin masaanuu hin dhumtu yaa'iin masaanuu hin dhumtu ibiddi masaanuu gadi hin dhaabu jechuudha. Akkana. Gubattee isinuun kaamilaan osoo hin Tole egaa daawwattootaa hordoftoota keenyaa viidiyoon kun isinitti dheeratee jira. Viidiyoo biraattiin hamma walitti deebinutti nagaan jiraadhaa nu hordofaa isiniin jenna.